Yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganu kan nuhriimaa. Yaa mootii shuumanii shaaramne kanamaa har'aa fi durillee si qaba mootummaa. Yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganu kan nuhriimaa. Yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganu kan nuhriimaa. Maqaa keetiin eegalan qoodiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulliin gabrootanii hundi si gabbara malaayikaa ambiyaa nama jinnii maraa hundi si gabbara uumaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun daraa makhluuqni siin godhuu siin godhuu maal tara jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa hanne fira waa takka illee uumaa hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan garuu kan hirriimaa. Yaa mootii kanamaa shuuba meeshaaramne yaa tokkicha eenyu wajjuu mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaa hin qabne maakkas goota jee namni san gaafanne yaa beekaa dhokottee takka jalaa nafne si gargaara laafaa nama humna hin qabne hawaan dhuube kulli takkatti hin haajamne tanaafuu si malee namni hin gabbaramne gabbartee si malee halaal hin godhamne. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amiin walumaanuu. Hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan garuu kan hirriimaa. Rabbi tamanne gatiin kophaasa shakkiin qabnu garuu gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru siyaasa. Alhamdulillahi jeetiin si faarsa tanaaf hin faaruute tana deddeebisa. Si malee faaruu kun kabiraan qisaasa gabbara bahaan isa jechuun kun hakuma hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan garuu kan hirriyyummaa. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin hin geessa akka mootii namaa sodaa fi waswaasa waafirraa eeguudhaan facaasu basaasa abaluu fi abaluu nama narrakkaasa jara kanaa aangoo xiyya na facaasa jee chaayinaa dhagee shamatu rasaasa kadubbatee kanaan birraatti dhukaasa wanjahuu tanaaf namuu irraa dhibanne ijaasa hin qabu gargaarsa if gahee mootummaa hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Alhamdulillahi qindattee fi safaaru awwaa shukrii rabbii galcheen fitu garuu galata isaatirraa waan bira jiru. Tanaafuu yaa rabbi si baliin gabbaru makhluuqa waa namaan goone har'aa baru maal naa godha fiifu wanti tortoru sumaa yaa jabbaaru haqaan gabbarama hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan garuu kan hirriyyummaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa, mata dureen osoo mata dureen hin dubbanneen duratti, nama riskiin isaa barakaa argachuu didees Rabbi barakaa keessaa haa kaa'uu fi riskiin isaa barakaa nama dhabde Rabbi barakaa keessaa haa kaa'uuf, ka dalagaa hin qabne ka dalagaa Rabbi haa kennuuf jenna. Yaada muraada Rabbi isiniif haa guutu. Wanni irraa dubbannu, barakallahu fiikum, ittaqullaha. Obboleeyyan, Rabbi haa sodaannu. Haqa sodaa isaa Rabbi sodaadhaa jedha. Watamassakuu, harka gaariin qabina jabeeffadhaa jedha. Min alislaami, isliminnaa sirritti qabadhaa jabo. Isliminnaa tana xurree isiidha karaa haqaa tana sirri qabadhaa, karaa ahlusunnaa wal jamaa sirri qabadhaa jedha. Waalamuu, beekaa yaa ummata keenya, annaa jisaadana, qaamni keenya kuni Ala annaari laa taqwaa, ibidda irratti sabachuu hin dandeeysu, obsa hin qabdu ja. Waakthiru, heddummeeysa, min dhikri ilmawti, du'a tana yaadachuu heddummeeysaa ja. Haya, waan gartee gama Rabbii isin dhiyeeysaa hojjedhaa ja. Rabbiin subhaana wa ta'ala an'ama alaynaa, nurra qanani'e, ni'imaa guddoo nurra qanani'e. Na'am, laa ni'imaa gartee nuti lakkooynee fixuu hin dandeenye nurratti lakkaawateeti jira. Rabbiin subhaana wa ta'ala nurra qanani'eeti jira ja. Ni'imaan suni, ni'imaan gartee Rabbiin gabricha irratti qaree qanani'e tan irratti himate gabrichi tan beeyne jechuu suni ni'imaa riskiiti. Ilma duraa Rabbi laaffisee fi bahara dabree biyyoota meeqa deemee riskii adda addaa barbaaduudhaaf biyya adda addaa keessa kan ilmi namaa deemu jiru eenyuun laaffiseef? Eenyuutu bahara Soomaalii kanarra akka dabru godhe? Warra biyya alaa, biyya Arabaa dhufuus eenyuutu akka godhe? Rabbi jechuu. Kaanis naannawee Masriidhaan achiin biyya Awurooppaa keessa akka deemu kan godhe Rabbi nagayaan baasee isa jechuudha. Kaan kara Keeniyaatiin deemee kara gartee hundaan Rabbiin ilma namaa kana godhe. Wamaa min daabbatin, waan lafarra yaa'a namaa fi bineensaa fi waa hundarraahu, illaa ala Allaahi rizquhaa, riskii namuu Rabbirraa qaba, namarraa hin qabu. Namni sin nyaachisu, sin obaasu, si dhorkuus hin danda'u. Riskiin tee Rabbirra jirti. Yaa ilma namaa, namarratti hin hirkatin, khayrra hirkatan Rabbi ja. Riskiin tee Rabbirra jirti. Rabbiin riskii ilma namaa hunda bootaa isiin jirtu, bakka kaayamtee jirtu hunda beeka. Kitaaba isaa keessa ol kaayeeti jira. Ilmoon dura hoggaa dhalattu Rabbiin razaqa ilma namaa kana, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e, ka nyaachisu Haaliqa jechuudha. Bineensotaas waa hundaa'u jechuudha. طيب، ربي سبحانه وتعالى خلق الخلق، ilma namaa kana uumaa tana ni uume. فأحصاهم، isaan lakkaaweeti, lakkooysa isaanii, maqaan isaanii galmeeyfame, Rabbi biratti beekamee jira aja. وقسم أرزاقهم، rizqii namaa kana addaan qoodee namuu kanneef. Tokko dachii qota, tokko dukkaana gurgura, tokko horii gurgura, tokko kana dalaga. Riskii namootu addaan Rabbiin kanneef jechuu. Biyyoota adda addaa keessatti kaan baratee doktoora taha, kaan barateeti barsiisaa taha, kaan kana taha. Rabbiin adda addaan waan inni ittiin jiraatu godhee fi riskii ilma namaa kana akka inni itti jiraatu qoodee fi ija. رب العالمين سبحانه وتعالى فلم يمس فلن ينسى فلم ينسى منهم أحدا. Gabroottan uumerraa nama tokko kan irraanfate hin qabu. Na irraanfate jettee yaaddawin. Ati kan dalagaa dhabde, ka miskiinummaan sitti dhufte, ka rakkoon sitti dhufte, Rabbiin ka isii irraanfate hin sehinii jaa. فما رفعت, aboo waa ol hin fuutu yaa ilma namaa. Nyaata hoggaa nyaattu karaa afaan keetii, yeroo nyaata karaa afaan keetii ol fuutu san, Rabbiin subhaana wa ta'ala nyaata san sii dabarsee jiraa malee hin taane jechuudha. Nyaata hoggaa nyaattu duraan Rabbi sii katabe, waan Rabbi siin katabin hin fuutu jechuu beeki. Nyaata tokko ka Rabbi sii qoode nyaatta. Hoggaa afaan kaayattu ka Rabbi siin qoodin hin nyaattu jechuudha. Rabbiin subhaana wa ta'ala osoo dachii samiin oomin duratti dandeettii isaatiin riskii shimbirroodhaa fi waan gartee ilma namaa kanaaf uume, shimbirroo, waan qilleensa, waan lafarra deemaa, qurxummii, waan bishaan keessa jiraata, waan kana hundaaf riskii adda addaan qoodee ture jechuu kanaan duratti. سبحان من رزق الحي. Rabbiin subhaana wa ta'ala nama jiru karazaqe waa jabaatee waa qulqullaawee jechuudha. Isaa gartee bakka namni hin jirre jiru, ka kophaa jiru, Rabbiin ni razaqe ilma namaa kana. Kan qurxummii razaqe, kan gartee qurxummii dhagaa keessa jirtu razaqe, subhaanallah, Rabbiin qurxummii dhagaa keessa jirtu san nyaachisu si nyaachisuu hin dadhabu. Sababa godhi malee hin iraarin jechuudha. سبحانه, Rabbiin qulqullaa'e, من لا تخفى عليه الخوائف, wanni dhokattuun ta isa irratti hin dhokanne jechuu. Rabbiin فهو المتكفل, isaatu if qabee jira, rizqii gabrichaatiif if qabeeti jira ja. Rizqii gabrichaatiif if qabeeti jira. Gabrittiis, bineensaas, hayawaana, horiis, waan lafarra deemaa hunda razaquudhaaf Rabbiin if qabeeti jira ja. وفي السماء رزقكم وما توعدون. رب رزقين teeysan samii keessa jirti, wanni Rabbiin isinii baallama godhe waan san hin dabarsan, hin iraarina akkana jechuudha. Du'a Rabbiin du'aas isaa katabee jira. Guyyaan duuttus harkuma isaa jira. Hin iraarin abbaayi. والأرزاق, riskiinis harka isaa jira. Tujjaarummaanis harkuma isaa jirti, miskiinummaanis harkuma isaa jirti ja. Hikmaa isaatiin addaan qoode Rabbiin subhaana wa ta'ala. Nama tokko qabeenya itti kanne, tokko qabeenya dhoorke, tokko ni bareeche, tokko ni fokkise jechuun wal dhaba akka ilmi namaa wal dhabu godhe. Garuutu Rabbiin subhaana wa ta'ala ilma namaa kana tahee, bineensota lafarra jiru tahee, tokkollee Rabbumaatu razaqaa jira. Bakka deemtu nyaachaatuma jirtaa jechuu abbaayye. وإذا أراد الله ربي نقاد فره بعبد قبرتش نقاد فره خيري بارك له في رزقه، رزقي ساتنا خيس برخا خايف ور رزقي خيس برخان كايم تيف سنر رب نواغرو. ربي يو رزقي سين فره بر خيري سين فره، رزقي تيسن كيس برخا سي خايا جن. وكتب له الخير سي فريسا، قبين سيخن خيري سدريسيسا فيما أولاه، waan harka kee keessa kaayesan barakaa keessa kaaye akka khayriin dalaydu si godhaa jan. Rabbiin subhaana wa ta'ala ni'imaa gabroottan irra qanani'uutirra barakaa qabeenya keessa kaa'uudhaan joollee isaanii keessa qabeenya ni kaayeef jan. Barakaa waa hunda keessa siif kaaye. Duwwa ni'imaan Rabbiin barakaan kaayetuun kannaa isa biraa taate. Yaa ilma namaa, barakaa nama keessa kaa'u, ka barakaa namaa keessa kaa'u isuma qofa, ka rahmata qabus isuma qofaa jan. فما فتح من أبوابها، hulaa Rabbiin sii bane gabrichi sirraa cufuu hin danda'u. Hulaa takka ta Rabbiin sii bane لا يغلقه, hulaa sirraa cufuu hin danda'u. Hulaa san namni tokkolleen sirraa cufuu hin danda'u. Takkittii tana beek, dalagaa takka ta Rabbi sii bane namni irraa si ari'uu hin danda'u, si dhoorkachuu hin danda'u. Takkittii tana beek jechuu. Waan Rabbiin olii siif katabe san ilmi namaa irraa si dhoorkina jechaa oolus Allah hin danda'u jechuu. وما أغلق, garuu hulaa yoo Rabbiin si cufe, hulaa riskii yoo Rabbiin si dura cufe, yoo gartee barakaan akka keessa siin teenye godhe, wanni takka barakaa san sii banaa hin jiru yoo Rabbi taate malee. Dilii dhiiftee gamaa Rabbii deebuu qabda. ما يفتح الله, Rabbiin ilma namaa kanaa waan inni bane, hulaa gartee riskiidhaa, ta fayyaadhaa, tan gartee cilmiidhaa, ta beekumsa waa hundaa jechuudha, hulaa tana ta Rabbii isaaf bane للناس ilma namaatiif rahmata takka, hulaa rahmataa Rabbi gaasiif bane, فلا ممسك لها, namni silaasan sirraa cufuu danda'u hin jiru. Qabeenya yoo Rabbi si kennee hulaasaa sii bane namni sirraa cufuu hin danda'u ja. وكذلك fayyaa Rabbi siif kanne namni fayyaa san sirraa deebisuu hin danda'u. Yaa Allah, akkana jechuun: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. أبوه لا رب سيبني، hulaa Rabbiin sii bane, yaa ilma namaa, ilmi namaa tokko sirra cufuu hin danda'u. Qabeenya haa taatu, fayyaa haa taatu, beekumsa haa taatu, wahuma feetee waa taatu jechuu. Subhaanallah, yoo Rabbiin sitti cufe ilmi namaa tokko sii banuu hin danda'u. Tanaaf qalbii addunyaa jecha nama jala hin bololin, sababa qodii barbaadi jechuu. إذا أراد الله بالعبد خيرا, hoggaa Rabbiin gabrichatti khayrii hoggaa fedhe, بارك له في رزقه, hoggaa khayriin isa fedhe riskii isaa qabeenyatti kannu keessa barakaa isaaf kaayajan. وقوته, jabeenya humna isaa keessa barakaa kaayaaf. Humna Rabbi sii kannuun waan dalagattee ittiin galtu, qaama kee fayyaa sii godhuun, qaama kee keessa barakaa sii kaa'uun kun dandeettii kannaa Rabbiin siif kanne. Yaa namaa, humna Rabbiitiin dalagattee galta. Isaaf fayyaa sii kanne, dhagaa cabsitee galta, dalagattee galta jechuu. Fayyaa tana isaas sii kanne. إنها, wanni ati dalagachaanii jirtu tun barakaa Rabbiin siif kanne jechuu. بركة التي يصير بها القليل, barakaa xiqqoon itti waan guddoo taatu sanii jan. ويصير حال العبد إلى الأفضل, haalli gabrichaa hoggaa dalagaa seenerra dalagaanni dalagu san keeysa riskii xiqqoo keeysa Rabbi gaa barakaa kaayeef, haalli isaa bakka durirraa kara sadarkaa wayyaatti wayyaawaatti deemaa jan. Duuba ilala, waniimaa Rabbiin siif kanne miskiinummaa tana tattaafattee jalaa baate jechuu agarsiisa jechuudha. Rabbiin xiqqoo dalagaa sii kanne yoo barakaa keessa kaa'e waan haala irra jirturraa fuulduratti akka deemtu si godhaa ja. Rabbiin barakaa keessa nu haa kaa'u qabeenyaa fi umrii fi ilmaan keessattis jechuudha. وكم من صغير كبره الله. Waan xiqqoo qabeenya xiqqaati qabdu meeqa Rabbi sii guddisee jira. Waidaa araada Allaahu, Rabbiin hoggaa gabrichaan fedhe, an yubaarika lilcabdi fi maalih, gabricha yookaa gabrittii qabeenya isaanii keessa barakaa godhuu fi hoggaadha fedhe, hayyaa lahu lasbaab, xurree san isaa mijjeessa, karaa inni barakaatti hirkatu, karaa inni nagganni isaa guddatu isaaf godha jechuudha. Hulaa khayrii isaa bana, dalagaan tunis ni banamti, maallee dhufu keessa keessa ta'a, barakaa dharkataa jedhan. Kam yashtaki nnaasu, namni har'a meeqaatu iyyaa jira, meeqaatu himachaa jira jan, min qillati dhaatil yadi, harkaan na xiqqaate, qabeenyan qabu jee meeqaa himachaa jira, dalagaan dhabe jee meeqaa hiraaraa jira jan. Guyyaa irraa kana keessatti yoo laalle, kaan keeshaa humaan qabu, qabeenyan qabu ja, kaan dalagaan dhabe ja. Duwa mee yaa obboleen keenya, wanni yeroo har'aa tana keessa nurraa barbaachisu, maa ahwajanaa an nacrifa mafaatiha albaraka, hulaa gartee barakaa namaa bantu tana beekuun nurraa barbaachisaadha. Qulfii barakaa ittiin banatan tana mee namuutu haa beeynuyi. Qulfiin tun beekuun barbaachisaadha. Min aczami alasbaab, ittiin guddoo sababa qulfii gartee barakaa namaa bantuutirraa, ta rahmata Rabbii namaa banturraa, isiin suni maali jennaan, wanni barakaa sii qabeenya keessa sii kaayu, wanni riskii umrii tee keessa barakaa kaayu, ka ilmaan kee keessa barakaa kaayu, ka humna tee keessa barakaa kaayu maali isiin jennaan, taqwa Allaahi azza wajal, sodaa Rabbii qabaachuudha mata duree jechuu. Sodaa Rabbii nama qabu jechuun nama haraam hin nyaanne, ka halaal dalagatu, ka haraam irraa fagaatu, nama kana namni sodaa Rabbii qabu jechuun nama halkanuu nama hamachaa hin oolle, ka nama walitti diraa hin oolle, kana hasidummaan qalbii keessa hin jirre, ka faradaa fi kijiba qoman qabne jechuun. Sodaa Rabbiiti jechuun tuni tuftahu abwaab, bitaqwa Allaahi tuftahu abwaab. Sodaa Rabbii yoo qabaatte, hulaan khayrii hundi siif banamtii jan. Watanzilu rahmanni Rabbii sirra gabbuuti du'a, watajzilu alcaxaayaa, kannaa Rabbiin kannaasaa siif kanna, khayrii siif heddummeeysa. Meelma namaatiif laale, kamaa qaala rabbul bariyyaan akka jetti: walaw anna ahlul quraa, osoo warri ganda tokkoo, biyya takkaa akka jiranitti, amanuu, Rabbitti amananii, dhugaadhaan jala deemanii, wattaqaw, Rabbi sodaatanii, wal daguu fi wal gogoomsuu fi wal hamachuu fi waan haraam hundarraa fagaatanii, Rabbi sodaatanii, lafatahnaa alayhim, aboo silaa isaan irratti banna ja rabbal aalamiinaan, barakaa samii isaanii buufna, samiidhaaf isaanii buufna, barakaa dachii, baraka isaanii baafna ja. Namaan nu sodaa dideeyi abaar itti buufna ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. الخير كل الخير، خيري والجيس هندنو بكي سينجرتو، وجماع الخير، خيرين خيري رتاتي هندنو، خيري ولكبمت هندنو صدا ربي خيستي أركمتي جن. قافاتي صدا ربي، ومن اتقى الله، نمن ربي ساغن صدات، جعل الله له، ربي نساف سبحان الله، من كل هم، هرار التجر هند فرمات سافدة، ومن كل ضيق، الركوت تجر تخيس، مخرج فرمات إساف قرأ، بكني كبان قبني إساف خناجا، ورزقه الله من حيث لا يحتسب. أتما ربي سدانان بكراني جنرا بك قبان قبني راسيف كناجا. فإن تضيق فلن تضيق أرض الله على عبد يتق الله، دچين قبرتش ربي صدات الرته الركتو، إفن فنسو، إفن أجيسو، إفن جبو، هرارين إفن مراجو جأن نمني ربي صداتو جتشو. ولن يضيق العيش، jiruun ittiin rakkattu nama Rabbi sodaatu, riskiinis nama Rabbi sodaatee jala deeme irratti hanongaween jiraatu hin rakkatu jan. Obboleessa kiyya, obboleetti tiyya, barakaani barbaadda, alayka bitaqwallah, sodaa Rabbii qabaadhu, waan itti jirtu haraam waan Rabbi godhe hundarraa fagaadhu. In kunta jaahilan, yoo nama wallaalaa taate, yaatiika bilarzaaqi min haysu laa tadri, nama riskii Rabbii fidaan beene yoo taate, bakka ati quban qabne Rabbiin riskii sii fida, isarratti hirkadhu, sababa godhii jan. ومن أسباب البركة، barakaa riskii keessa sababaa waan ittiin arkaten irraa, umuura gartee hulaa Rabbiin sii banuutirraa, sababaan isaa du'aayii guddisuudha, gama Rabbii deebi'uudha, Rabbi kadhachuudha jan. Du'aayiin tuni ilmi namaa namni Rabbi kadhachuu guddisu. فإن ضاق عليك رزقك، yoo riskiin teessitti rakkatte, arra yoo waa keeshaa dhabde, وعظم عليك همك، hiraar hirriiba yoo si kute, yaanni yoo si guddate, وكثر عليك دينك، liqiin ilma namaa yoo sirra guddatte، فاقرع باب الذي لا يرد دعاء. Hulaa gartee namaa rabbii gartee du'aa'ii namaa hin deebifnee san dhadha'i rabbi kadhachuu guddisii jabo. Iqraa baaba alladhii laa yaruddu du'aa. Hulaa gartee rabbii du'aa'ii namaa hin deebifnee san kadhadhu. Inni gartee du'aa'ii tee siif qeebala. واسأل الله ربي خيسا كردا جل جلاله فهو الكريم ربين أرجاره ربين نما هركيسا أولفوديس خدته خدوغادان خدته هركيسا دواهن ديبسو وجن يواتي بوچه كما ربي ديبته ربين سن سنتكيسو جچو. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ارغما ربي مسجد ثاني سين غيا توكو فنظر دوا نلالجي فإذا بأحد الصحابة صحابتي tokko arke rasuuli sallallahu alaihi wasallam wahiidan ka kophaa taa'u arke sahaabticha jechuun fi sa'aatin yeroo gartee silaa namni kophaan teenye ka namni masjiida keessa hin jirre isa kophaa ka taa'u arke jedhan. Wahuwa arhamu binaa min ummahaatina haadha abbaa keenyarraa karaa rahmata godha nuuf godhaatee jechuu watola nutti oolaate lubbuu teenyarra rasuul sallallahu alaihi wasallam fas'alahu ni gaafate malladii ajlasaka yaaboo namni waa masjiida hin jiru kophaa ta'e maalumaa si teessisee jeen aboo warra maalumaa si jabaate hiraaruma kamtu si mudate rakkoo maaltu si mudate kanarra kophaa ta'e masjiida keessa sa'a tana teessuuf yeroon tun yeroo salaataatii miti aboo maalumaa si jabaate kana teessaa jeeni jee yeroo salaataan taane namni si malee masjiida kana keessa hin jiru maaliif akkana teessaa jee rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafii itti dhiyeesse. يا أبا أمامة جيد مالتو ستيسيس ما الذي أجلسك في هذه الساعة يروتنا خيس مالتو كنا ستيسيس أبا جين. فقال يا رسول الله أجيبه يا خربين إرقتي هموم أصابتني هرارت هريبا نغتي جين يادات نقدتي وديون لكين ماتو ركبتني متى نيابتي لكين ماتي نرختي أصابني الهم هرارت نجرة وغلبني الدين ديني نمان انجفتي لكي نمان الرخت جئن الذي هو هم الليل لكي نما هلكن الريب نمت ديفتو وذل النار قيا نمت كيسي تجي نملكي الرافوت سنوغا غرتني صدات يجورا نمني لكي نما رجرتو هلكن الريب نركجان قيا غرتي تكين يجورا الله. فقال صلى الله عليه وسلم ارقما ربي كجين ألا أعلمك أبواسم برسيسو جين كلمات جتة كونس برسيسا نرقي فدجين إذا قلتهن جتة سين جوخنا وقارجت أذهب الله همك هرارك سرا أوف يا دخي رب سرا ديمسيس وقضى دينك ديني تي رب سرا خفلا جين. اسمع بارك الله فيك أكنا جين جتشو أبو ربي برخاس غيسا غو رقي فدو. إذا خرجت الكلمات من قلب صادق جتشي وقا قلبي دقاتي أفاني باتي دوه لا سمي وقا ردويتي قد الله حاجاتي ربي سيف قوتا أجن جتشو هلا برخا سيبا نجن. قال رسول صلى الله عليه وسلم كنجين ألا أعلمك كلمات ميجة تقبوس برسيسو جين إذا قلتهن وقا جتش سنجت قربه رار سرا ديبسو قصل قرتي لك إنما سرا خفل جين صلوات ربي وسلامه عليه. ما ترك باب خير رسوله لا خيري تكليه هنديفني نتي قچيل چمالي جچو ولا سبيل هدى خرا قچيل لوتيس نمت غرسو مالي الريام مالي هنديفني خرا خيرو رتيس خرا خيري رتيس نو قچيلچي وان نفيدا هند نبرسيسه جچودا وارشدنا إليه فجزاه الله أن خير ما جزى نبيا عن أمتي. طيب قال له دغه جين ألا أدلك على كلمات jecha gartee kanarrattiin si qajeelchaa dhagaye maali jennaan faqul idaa asbahta hoggaa ganama hirriibaa kaate wa idaa amsayta hoggaanii fi galsii bari akkana jee allaahumma yaa rabbii kiyya innii acuudhu bika du'aa'ii ajaa'ibaati du'aa'ii tana sirra dhageeffadha allaahumma innii acuudhu bika yaa rabbi sittiin maganfadha ji'ii jeen min alhammi hiraar yaada guddaarra hozniin hiraari hammii yaada guddate hozniin hiraari والعجز الدبيلة والكسلين كسلما لا فينا جتشو نمتو كسلانتي خلفا خون دنديني وأعوذ بك يا ستين مغن فدجي يا ربي من الجبن صدارا بخلي بخل مرة قرتينا ما هركسا جباتو خاصة كان جتشو وأعوذ بك يا ربي ستين مغن فدا من غلبة الدين لكي إنما ننجي فتشورا ومن قهر الرجال لكي إنما وسنان الدبر لكي إنما وسنان الدبرتي لكي إنما باتشورا ومن قهر الرجال إرتنا نجفتشورا كان يجون قهر الرجال إرتي وقا Miidhamee waan takka haaluu bahuu dadhabee waan san ifi galliqimsee ni miidhama jechuun. Du'aayin akkana jechuudha raan deebi'a. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. دعاء متنا قلقلا قنم جيجيتي دعاء تنابا أماما برسيسي. ثم مدى فالتقاه النبي صلى الله عليه وسلم. إيغا سيدو ورسول براختي biraa deeme eega barsiise booda guyyaa xiqqoo booda wal harkan jechuudha. Duuba hoggaa wal harkan, faqaal maa khabaruka yaa abaa Umaama, ha oduun tee maal irra jirti, liqii namaa sirraa kafalamte moo hiraaroma jirta moo akkami jennaan, qaal akkana jee abaa Umaamaan: qudiya dayni, liqiin tiyyanarraa kafalamte, wafurrija hammi, hiraar kiyyaanni kiyyaas furmaatan harkate, hiraar hin qabu, mana gaarii rafa jeen. Laqad qadaa daynii, rabbii dhug liqii tiyyanarraa, liqii namaa tanarra jirtu narraa kafalee jira, hiraar kiyyallee furmaata rabbi naa fidee jira, alhamdulillah, irra hiraar hin qabu jee jechuudha. Du'a uummatana galgalaa ganama jechuu guddisi. يوم خرجت من الكلمات oggaa jechi ati jettu hunduu arraba qofa osoo hin taane, jecha du'aa'iidhaa kana arrabaa fi qalbiin dhugoomsu qabda. Rabbiin keessa si harka, gubba si harka jechuudha. Du'aa'iin, yaa gabroottan rabbii, du'aa'iin rabbi kadhachuudhaa tuni baraka namaa fiddi. Ganamaa galgala du'aa'ii tana kadhadhu: إياك نعبد وإياك نستعين. طيب، فإذا أراد الله, rabbiin hoggaadha fedhe, أن يرحم, rahmata godhuu hoggaa fedhe, المهموم, nama hiraar itti jiruuf rahmata godhuu hoggaa fedhe, nama cinqiin itti jirtuuf hiraar godhuu, furmaata fiduu hoggaa fedhe, rabbiin سبحانه وتعالى kamana hin qabne, kamana isaa roobni samii itti bu'u, ka waan uffatu hin qabu hin qabne, ka waan nyaatu hin qabne, kaliqiin namaa irra kutte, aboo rabbiin nama kana gartee dubbiin itti jabaatte furmaata fiduu fi hoggaadha fedhe, fi maalii, qabeenya isaa keessattii fi diin isaa keessattiis, du'aa'ii tana isa afaan kaayaa jan. Du'aa'ii tana isa afaan kaayeeti gama rabbii deebi'ee qaamaa qalbiidhaan du'aa'ii tana galgalaa ganama je'ee rabbii isaa kadhataa jan. ما عندكم ينفد, wanni ilmi namaa harkaa qabu ni dhumti, وما عند الله باق, wanni harka rabbii hin dhumtu jechuu. Rabbiin nama kana hundaa'u riskii isaanii adda addaa yoo kanneef, wanni harka rabbii jirtu hin dhumtu. Du'aa'ii afaaniin jecha halkan jana jana bulaadhaa, badii dalagaadhaa bulaa, warra qunnamtii ilaaluudhaalaa bulaa, muuziqaa dhaggeeffachaa bulaa, salaata gogombisaadhaa, eeysaani barakaan namaa dhufti jechuu. Halkan nama hamachaa hoggaa bulte, nama walitti diraa hoggaa dhufte, du'aa'ii tam quba qabdaa jechuu ati. طيب، قال النبي: ومن أسباب البركة, sababa gartee barakaa riskii tee keeysatti harkachuu yoo feete, yaa ilma namaa, rahima kee maxxanfadhu. Riskiin akka barakaa si hirkattu feenaan rahima kee maxxanfadhu. قال النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbi akki jee: من أحب منكم, namni isin irraa jaalate, أن يبسط له, isaaf akka bal'ifamu, riskiin isaa barakaa akka harkattu, faanti isaa booda takka toltu, gartee maqaa bareedaan akka umriinis barakaa harkattu, la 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 la, أن يبسط له, akka isaaf riskii rabbi isaa bal'isu namni fedhe, riskii isaa keessatti barakaa kaa'ee fi وأن ينسأ له في أثره, faanti isaatilleen isa boodallee faana gaarii akka taatu nama akka moggaa jenne, nama gartee barakaa qabu, kan gartee addunyaa tanarrattis riskiinis jala deemtu, ka hoggaa du'es maqaa gaariin dubbatan hoggaa ta'e jechuu. Faanti isaatis faana bareeduu, si dura roobee dheebuu si haa baasu, si booda roobee maal faana si haa tolchu hajaan san mookkas jaan, waan akkasiiti jechuun. Faantii isaatis faana akkasii taati. وأن يزاد له في عمره, umriin isa akka barakaa isa harkattu hoggaadha fedhe, rahima haa maxxanfatu jaan. Du'a rahima kee muraadhaa, haadha abbaa keetitti haqqawaadhaa, akkamitti barakaa barbaadda? Yaa ilma namaa, صلوا الأرحام, rahima maxxanfadhaa. Yaa gabroottan rabbii, fira keeysanitti tola oolaa, fira keeysan dubbisaa, hin murinaa firraa. فإن صلتها, fira keeysan maxxanfachuun kun ni'imaa rabbi biraa taate. Nama gartee fira isaa maxxanfatu rabbii ni maxxanfata jan. Gammachuu fira keeti irratti naqi, waan qabduun gargaari. Adeerran keetii fi adaadoota keetii fi eeysumman keetii fi habootota keetii fi rahima kee hundaa'u, obboleeyyan gaa dhiiraatii fi dubartiidhaan firuma kee hundaa'u jechuu maxxanfadhuu, tolatti ooli, waan dandeeysuun dubbisi ganamaa galgala jechuudha. Fira kee yoo maxxanfatte Haadha abbaa keetii fi obboleeyyan kee akkasuma adeerranii fi adaadotaa fi eeysummanii fi haboototaa fi waan kana fakkaatu hunda waggaa tolatti oolte, yaa Allah, barakaa waasii dhuftee jechuudha. Meeqa kan fira isaa kafirraa muraa jiru, kan fira isaatii wal quba hin qabne, kan riskiin isaa barakaa hin qabne, kan qabeenya isaa namnummaan nyaataa oolu jechuudha. ومن أسباب البركة waan namaa fidurraa, yaa ilma namaa, ammaas waan barakaa riskii tee keessa sii kaayatirraa nafaqaa tana baasuudha, sadaqachuudha jechuun. فمن يسر على معسر, nama liqeeffitee, nama liqii sirraa fuudhe tokko irratti laaffisuudha. Nama sanirra namni laaffise, يسره الله, rabbiin isarra laaffise jan, duniyaa fi akhirattiis. ومن فرج, namni rakkoo irraa hiike, كربة, rakkoo san, rakkoo jechuun makruu, rakkoon sunuu rakkoo addunyaa, gabrichi tokko irraa, gabrittii irraa, rabbiin rakkoo san irraa hiika jan. Addunyaa akhiratti rabbiin rakkoo sirraa hiika yoo ati ilma namaatirraa rakkoo furte jechuu. فارحموا, رحمة walii godhaa yaa gabroottan rabbii. فارحموا عباد الله يرحمكم من في السماء. Yoo isin warri dachii rahmata walii gootan, yoo isin warri dachii walii dirmattan, warri samii rahmata isiniif godha sun rabbii ol ta'e jechuun. والله يرحم, rabbiin rahmata ni godhaaf gabroottan isaatirraa warra rahmata namaa godhuuf rahmata godha. Warra gartee gabroottaniif rahmata godhu, kan ollaan isaa beelaan hin bulle, Allah, kan gartee nama hundaaf rifatu, ka rahmata gabroottaniif godhu, akkasuma bineensota hundaaf, waan gartee hoolaa re'ee jettu, waan kana hundaaf rahmata godhu, rabbiin rahmata isaaf godhaa jan. وما من يوم du'a guyyaarraa waan taane jan, تصبح, guyyaan ati bariisifattu, yaa ilma namaa, guyyaa san keessa malaayikaan lama buutu malee hin taane. Nam tokko kana jaa malaayikaa sanirraa, عليه السلام: اللهم يا ربي أعط منفقا خلفا. Yaa rabbi, nama arraan tana sadaqate bakka buusiif jaa, barakaa keessa kaa'iif, bakka buusiif. Kaan ammoo akkini jau: yaa rabbi, nama sadaqachuu didee kannati bara hala barakaa keessan kaa'iniif jaa jechuu. Talafan jechuun balleeysi harkaa jechuudha, abaarsa jechuudha kun. Yaa ilma namaa, namni sadaqatuu fi kan hin sadaqanne tokkoomi jechuudha. يا ابن آدم, yaa ilma namaa, أنفق, kannadhu yaa ilma namaa, ينفق الله عليك. Yoo ati kannatte rabbiin sitti kanna jabo. Yoo ati namaaf laatte rabbiin siif laata. وارحم, rahmata godhiif, tolotti ooli du'afaa, nama gartee lallaafaa, manguddoo, nama iyya hin qabne, kamiila hin qabne, nama dandeeytii hin qabneef gargaarija. يرحمك rabbiin haya يرحمك من في السماء. Namni rabbii, rabbiin samii keessa jiru rahmata siif godha jabo. فرجوا الكربات, rakkoo namarraa hiikaa, nama rakkate rakkoo irraa furaaja. وتعاهدوا الأرامل, jaar dhalaa gartee keeysaafuu jaarsirraa du'e, isii islaamaa ta jaarsa hin qabne, jaarsirraa du'e, ilmaan qabdu gargaara, tolotti oola. والأيتام, ijoollee yataamaa gargaara. والمحتاجين, nama haajaa qabu hunda gargaara jabo. فإن الله, يا ربي نلتي, يرحم, رحمتني قدا, عباده الراحمين, ورنا معرفة رفتا ور صدقة كن ور قرتي قلبين جبان ورنا معرفة رحمة قدا ربين. قال صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii akkana je: يا أسماء, akkana jeen: يا أسماء أنفقي, sadaqadhu, ينفق الله عليك. Yoo ati kannite rabbiin sirra kannata, yoo ati baafte rabbiin siif bakka buusa jechuudha boo. ينفق الله عليك, rabbiin bakka sii buusa olin haya. Yooniif immoo gartee kan qabdu taate rabbiin sirra qaba jechuu. امرأة يقول لها مثل هذا الكلام, عجيب. Meelaali, dubartiidhaan akkana jeeti rasuulli, sadaqadhaa jechuuni ture jechuu. فأين أصحاب الأموال? Mee warri qabeenya rabbiin isiniif kanne eessa jirtanii? ينفقون على الفقراء, ka miskiinaaf hin sadaqanne, mee maaliif miskiinaatti hin sadaqanne? Muhtaajiina, warra hajaa qabu. من أنفق, namni kannate jechuuf, لوجه الله, fuula rabbiitiif namni sadaqate dacha rabbii isaaf godha jan. Khayriin takka taate dalaydu, فالحسنة بعشر أمثالها, khayriin takka 10 taate siif dhufti jan, إلى 700 ضعف hamma اقتربت صلاة العشاء. ها لا يعلمها, sadarkaa hanqa isiin deemtu rabbi qofaatu beeka jan. سبحان الله. ولك, yaa ilma namaa, yoo sadaqatte bakka rabbiin sii buusa. سبحان الله. فما نقصت صدقة من مال, sadaqaan ilma namaa kanarraa wayota sadaqatte sirraan irratu, qabeenyi kee yoo irraa baafteen irratu. Miskiinummaan sodaatiin sadaqadhu jechuudha. Kaana naasu namni ni tahan ni turan ilaa ahadin qariibin hamma yeroo dhiyoo tana keessatti ya'iishuuna kan jiraatan ta'an hayaatan shadiida jiruu rakkoo jiraatan sa'aba wamaa daalik jiruu rakkoo san keessa ka jirani rakkoo namarraa hiikaa turan nama nyaachisaa turan akkasin Rabbiin rakkoo isaanii irraa hiikaa ture jechuudha. Rabbiin subhaana wa ta'ala mana gartee akkuma isaan rahmata walii godhanitti nama rahmata namaa godhu hunda rahmata isaaniif godha. Kaanu mutaraahimiin mee warra dur sahaboota yoo daawwanne ridwaanullah alayhim ka qabeenya hin qabne ifii garaa hidhatanii ifii dhabanii namaaf kannaa turan akkasii wajjin Rabbiin subhaana wa ta'ala isaaniif xiqqoo keessa barakaa kaayee ummata san jaalachaa ture jechuu irraa illee jaalate isaan illee Rabbi irraa illee jaalatan. Mee laali obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, sahaboota Muhammad san sallallahu alaihi wasallam kayfa kaanuu ruhamaa baynahum, akkamin rahmata walii godhuu turan gaafa san, akkamin Rabbiin isaaniif rahmata godhe sababaa isaan rahmata walii godhaniif. Lamaatatti ilmaniyya Zubayr bin Awwaamitti duuti hoggaadha dhufte ja radiyallahu anhu, Rabbi irraa jaalatu ardaa, qaala liibnihi, ilma isaatiin akkana jeen: "Abdallah, iqdii dayni, liqii tiyya tanarra jirtu tana narraa kafali" jeen. "Iqdii dayni, yaa ilma kiyya, liqii tiyya narraa kafali. Fa in ajazta, yoo liqii tiyya tana kafaluu dadhabde, faqul, akkana jee jeen: Allahumma yaa Rabba Zubayr, yaa Rabbii Zubayri, iqdii daynahu, liqii isaa irraa kafali jii Rabbiin gargaarsifadhu" jeen. Fa inna Rabba Zubayrin, Rabbiin gartee kiyya ifbaanetti Zubayri baanetti, ya'lamu, jani beeka, annii lam unfiq amwaalan, takkaa kannaa waan kannanne, illaa fi mardaati, bakka Rabbiin jaalatu malee takkaa sadaqadhee hin beeku. Niyyaa tiyya ni beeka. Ilma kiyya akkana jii: sadaqaaf jechaan liqiin narra guddatte, miskiina gargaaruu fi liqiin namaa narra guddatte, fuudhii kannii jeen. Fa inna Rabba Zubayri, Rabbiin Zubayri, ya'lamu, ni beeka, annii lam unfiq amwaalii, qabeenya kiyya takkaa bakka malee baasee hin beeku, illaa fi mardaati, jaalala Rabbii malee, bakka Rabbiin jaalatu qofattiin baasaa ture, gabroottan garga haajaa qabaniin gargaaraa ture jeen ilma isaatiif dhaame jechuu. Maata Zubayrii, ni du'e. Fajama Abdallah ibn Zubayrin deynii isaa wali qabee abbaa isaarra, fayida huwa alf alfin, fayida huwa alf alfi, maallaqa guddaadha jechuu. Fadaaqat bil ard, maallaqa dila kana eeysaa fideetiin kafalaa jeeti, kuma kuma, alf alf, faidaa huwa alf alf, ani gaa kuma kuma jechuun maallaqa gartee biyya saniitti maallaqa gudda yeroo saniitti jechuudha. Haya, 100,000 fi oli maallaqa kana isaa fideetiin kafalaa jeebo, qabeenyi baankii jedhiise kun dachii takka qofaa fi diinaara gartee arboomeeti alfin dhibba 400,000 qofa dhiise deenaara jechuu, tuni qadaa liqii dila kana waan kafaltu akkamiin tahaa ji'e hiraarutti seene. Yeroo kana keessatti maal yaadate? Jecha abbaan isaa ji'e yaadate: ayyu faariqa alhayaa, osoo abbaan addunyaarraan du'i waan dhaameef yaadateeti: idaa ajazta, aboo liqiiti yoo kafaluu dadhabde, Rabbiin gargaarsifadhu ji'in ka je'en san, Rabbii kiyyaan gargaarsifadhu je'en san yaadate jechuun. Akkasitti du'aa isaniin kadhatee Rabbiin subhaana wa ta'ala irraa kafale jechuu. Tijaaraan isaa sun barakaa harkattee maallaqa dachii sun gurguree wayya bittee maliqii san gartee guututti irraa kafale jechuudha. Subhaanallah, rakkoon duraan isa mudatte san deebitee irraa deebitee irraa kafale jechuudha. طيب، الأرض أصبحت, dachimmaan dur gatii bituu jette, dachii naggadaa taatee, dachii bareedduu taatee, bitu gurguraaf dhiyeessee gatii gartee inni itti yaadin itti gurgure jechuu dachii san. Akkasitti inumaa liqii irraa kafalee isaafuu qabeenyi guddaan irraa hafee jedhan jechuudha. Subhaanallah. طيب, akkana jechuu obboleen keenya, ummanni liqii fuudheeti nama gargaaraa ture jechuudha. Du'a famaa qada al'aam, amanni waan dabarre hamma gartee qabeenya waan hafe waan inni dhiise hundaaf dhaloota isaa hundaaf adda qoode jechuu, waan liqii isaa sanirraa hafe jechuudha. Tanaaf obboleessa kiyya, asbaaba gartee Rabbiin barakaa riskii ta'e keessa sii kaa'utirraa akkasa yoo feete umrii keessa barakaa sii kaa'uudha suni al'amal, dalagaa, kasbii, carraaqqiidhaatii fi xayyib, waan halaal dalagachuuti. Islaminaan kuni diinul amal, diin dalagaati. Harka maratanii ta'anii miskiinummaa nurraa achi haa deemtu jechaa ooluun hin taatu, tana keessaa nun dhabiniinis hin taatu jechuudha. Kasbul halaali, halaal dalagachuudha qabda. Halaal dalagachuudha qabda. Alhalaalu ladii halaal gartee ilmi namaa gartee lubbuu isaatiin barbaadu, halaal qiila waqaaliin jette jettee hin qabne, waan halaal qulqullii dalaguudha qabaa jan. Namni Rabbii isaa kadhate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin halaal isa dalagachiiseeti fuula Rabbiitiifis. Faman sa'ala annaasa takaasulan, namni gartee dalagachuu dhiiseetuma taa'ee ilma namaa kadhatu, harka namaa eeggatu, jaa yawmal qiyaama, guyyaa qiyaamaa ni dhufa jan. Walaysa alaa wajhii, fuula isaatirra haalan jirreen dhufa. Foon gartee mura foon fuulaa isaa hin qabne dhufaa jan, waliyaadu billah. Harka namaan eeggatiin carraaqadhu, halaal dalagadhu, ribaa irraa fagaadhu, gowwa nama gowwoomsuu irraa fagaadhu jechuudha. Khud asbaaba, riskii fudhadhu, sababa riskii bobbahe baradhu, waan dalagattu san jechuudha. Famshuu fi manaakibihaa, dachii tana keessa deemi, riskii barbaadi. Akka Rabbiin jetti, dachii keessa deemaa, riskii barbaaddadhaa. Wakuluu min riskii tiyyarraa nyaadhaa, gama kiyya deebitan jira Rabbiin subhaana wa ta'ala. Rabbiin dachii tana bal'iseeti jira. وأخرج منها الخير adda addaa dachii tana keessaa baasee jira. Barakaa hedduu keessa jira. Deemii barbaadi jechuudha. Ha, teeysee hongoon barbaaddatin, mana teeysee dalagata hin didin, deemii dalagadhu jaboo. Islaamni diin jihaada godhuuti dalagachuudhaan. Deemii dalagadhu abbaayye, manan taa'ini. Qaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi akkana jeershiduna isaanu qaceelchu, ilaa afdalil a'maal, dalagaa gartee irra caaltu taatetti isaanu qaceelchu, wamaa fiyaa khayrii tasii qabdu riskii barbaaduu keessatti. Waju'ila rizqii tahta dhilli rumhii je, riskiin tiyya harka gaaddisa sayfii jalatti naa godhamtee je. Taa'in jechuu. Faleysat arzaaq, riskiin tun waan taane yalma an yajlisa linsaanu fi masjidi, masjida ta'anii yaa Rabbi riskii naa kanni jechuun hin taatu. Falaa ruhbaana, gartee bakka ummanni gartee kaa ruhbaanaatti gabbaru ta'anii, islaminaa keessatti wanni kanaa kun hin jirru. Fa inna samaa, samiin tuni, laa tumxiru dhahaban, dhahaba hin roobdu, walaa fiddaa, ziqiyaas hin roobdu jechuu. Khudh asbaaba, sababa fudhadhu, dachii keessa deemi, riskii halaal barbaaddadhu wuja. Rabbiin ulaa khayrii rahmataa siif bana. Atummaan isa irratti hirkadhu, dachii keessa deemi. Farrajulul mubaarak, gurbaan barakaa qabu, dhiirarraa ta'es, yasaa alaa nafsi, dura lubbuu isaa nyaachisuuf tattaaffii godha. Wa ahlii, warra isaa nyaachisuuf deema. Wa waladii, ilmaan isaa nyaachisuuf tattaaffii godha. Fayaktubu Allahu lahu al-ajri saa'i, miindaara qaba, suwaaba Rabbi isaaf katabaa jan. Dalagaa takka dalaydee fi irraa nyaattee, dalagaa halal ilmaan kee nyaachisuudhaaf suwaaba Rabbi siif kataba, hin taa'inii jan. وليس بعار، عيبين qabdu namni deemee riskii waan fedhe dalaguun. فقد عمل الأنبياء، ambiyoonni dalagachuudha turan deemanii jechuudha، عليهم السلام، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. كان نبي الله داود نتي يعمل، خدلقته، صنعة، دلقاتك harka كدلقو تله. فكان حديد خنا بيسي خن تلچته وارا دلقته. ربين حديث حديد سبيل لافسي في سبيل خنا راخن اومشته جراتته. خندو ودلقچون nama gartee sibiila tumu tahuun aybii hin qabdu, maasiyaa dilii Rabbii keeysatti miti jechu. Subhaanallahi, namni dilii Rabbii keessa jira jechuun taa'anii dalagaa dhiisanii harka namaa eeggachuudha, dalaguu dhabuudha jechuu, waliyaadu billaa. Dalagaa feete dalaguun, dalagaa halaal, aybii hin qabdu jechuu. Ambiyoonni kana turan. Sababa kanaan barakaa barbaaduu turan, dalagaa dalaguu turan, dalagaa halaal dalaguu turan, ta Rabbiin isaaniif halaal godhe jechuun. فلن يضيق الرزق بإذن الله، رزقي ربي سرت ركسوا أتمان سسو يا المنما. قال صلى الله عليه وسلم، ارقم ربي كجي، لو أنكم تتوكلون على الله، osoo isin Rabbi irratti irkattanii، حق توكله، haqa dhugaadhaadhatii Rabbi irra if keeysanii، لرزقكم، silaa isin razaqa، كما يرزق الطير، akka shimbirroo nyaachisutti. تغدو خماصا، shimbirroon ganama garaa duwwaa manarraa baatee deemtee، وتروح بطانا، halkan garaa guuttattee kagaltu jechuudha. فأخبر أنها تغدو، akkana jee odeesse Rasuul صلى الله عليه وسلم. Shimbirroon ifiif ganama sossooteeti riskii barbaadatti jechuu nuu hime صلى الله عليه وسلم. Shimbirroon tun riskii barbaada deemti, deemteeti riskii san barbaaddattee dhufti jechuu. Du'a yoo dalagachuudha, ambiyoonni hundi isaanii dalagachaa turan. Akka gartee Nabi Zakariyaa faa yoo laalle, najjaara ture jechuudha. Najjaara Ni beeytan, nama najjaara gartee warra mana dha'u, qorqorroo dha'u, biyya teenya akkas akkasii ni jiraami, warra muka tolchu, hawlaa tolchu, akkana ture, akkana dalagachuu ture jechuudha. Hedduu ambiyoonni dalagachaa turan, hatta aakhira isaanii irraa Rasuul sallallahu alaihi wasallam re'ees tiisaa ture warra Makkaatiif jechuudha. Maallaqa xiqqaa fudhatee re'ee tiisaa ture, eegasiif naggadallee Khadijaadhaaf dalagaati ture jechuudha, radiyallahu anhaa. Akkana jechuun sossohuun barbaachisaadha. Sossohi abbaayi, barakaa barbaannaan hin taa'in, deemi jechuudha. Mana teessee wanni si dhufaa hin jirtu. Maaliif? Shimbirroon ganama manarraa hoggaa deemte riskii barbaadattee garaa guuttattee galtii jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah, yaa warra iimaanaan faayamtanii Rabbitti amantan, ittaqullah, Rabbi sodaadhaa, waan boruuf dalagattan laalaa ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbii keen sodaadhaa, gama isaa deebitanii ja. Riskii wanni barakaa isinii dhabdeef, yaa ilma namaa, rahima firraa murtanii. Laal, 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 Rabbi sodaan hin jirtu, rahima murtanii, ollaadhatti ollaatti hamtuu yaaddanii, namatti hamtuu yaaddanii, kuni barakaa wanni dhabdeef. Irra hedduun namaa numaan dalagaa, riskiin tiyya barakaa hin qabdu, maallaqni eessa deema jaa. Halkan waan irra bultu laale. Nama meeqa hamachaa bulta? Nama meeqa daandiigaa bulta? Salaata akkami salaatu jirta? Rabbi sodaachuu jirta? Rahima kee maxxanfachuu jirta? Sadaqachuu jirta? Tola namatti oolu jirta? Waan irra jirtu ifa laallu. Rabbiin kara isaa nu haa deebisu. Riskii keessa barakaa Rabbi nu haa kaa'u. Umrii keessa barakaa Rabbi nu haa kaa'u. Ilmii keessa barakaa Rabbi nu haa kaa'u. Barakaa isaa Rabbi nu haa kennuuti. Rabbi yaadaa muraada nu haa guutu. Warra waan dhageetti fayyadatu Rabbi nu haa godhuuti. Haadha, wallahu ta'ala aalam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.